ergoodhaa bira naageessan ani sheekotti irraa naasoo barbaada qeensi irraa naasoo barbaada haa ortodoksii irras haa pheenxeetis gartee irraa naasoo barbaadan nama gartee maqaan oromoo irraa ka'ee cufa irraa dubbachuu barbaadanii tanaafuu sheergoodhaa bira naageessan hadiraateessan lammiitiyya hayyoota keenya sheekotti teenya qeensoota keenya oromoo hataatan gartee ummata gartee ortodoksiitis haa pheenxeetis gartee nama oromoo irraa katee fi hayyoota oromoo katee hadiraateessan namaa yaaneettanii yaa jirtan namni isin yaataniin isin jalaa dhumaa jira guyyaarraan ilmi oromoo dhumaa oola guyyaarraa ilmi oromoodhaa duroomiin du'aa jira maal eegu jirtan hanqa gartee oromoon bika takka murrugettee dhumte eeguu barbaadammoo isin hayyoota keenya isin sheekotii teenya isin gartee qeensoota keenya isin gartee ummata hawaasaa yaaneettani har'a hawaasni isin yaataniin kun dhumaa jiran arra obboleen kiyya rabbi sodaadhaa duroomiidhaanii gartee mandii booyaa oolte mandii naatii haati mandiidhaa gartee booyaa oolte lafti siidhaa dhiiga lafa dhiigaa taatee jirti mandiin guyyaarraan duroomiidhaan tumamaa jirti lafti oromiyaadhaa waraanaan gartee weeraramtee galgalaa galama haati oromoo booyaa oolte rasaasaa guyyaarraa gartee mataarraa itti roobsaa oolan ijoollee tamaarii dhumaa jira ijoollee tineejiraa dhumaa jira ijoollee istuudantii dhumaa jira manguddoo dhumaa jira maal eegu jirta sheekotii teenya daraa bira naageessa hayyoota bira naageessa beekaa bira naageessa haa sheekotii bira naageessa haa qeensi bira naageessa haa ortodoksii bira naageessa daraa yoo isin nan gargaarre lallabuun kophaati lallabuun bu'aa naan qabu galgalaa ganama gartee garaan keenya nu madaawe onneen teenya nu dhukkubde nuti boo'insa malee gizee takkallee hafuura baafachuu dadhabne lammiin nu jalaa dhumaa oola please justice for innocent people we need to stand up for innocent justice for innocent dhumaa jira irraan tana gartee hadaraa teessa yoo rabbi sodaatan gartee lammiin nu jalaa dhumaa jira gartee gabbaatanii uummata kanaaf sagalee nuun taane koomunitiin addunyaa tana gubbaa jirtan gabbaatanii uummata kanaaf sagalee nuun ta'uu baattan gartee wanni isin nuuf jirreettanii namaan yaatanii takkallee qabdanii beeka hadaraa teessan koomunitiin addunyaa tana gubbaa jirtan gartee gabbaatanii uummata kanaaf yoo isaaniif sagalee isaanii dhageessin uummata kana gartee warri ustanii teessan warri gartee jaljetanii teessan sheekottiinii fi gartee qeensoonnii fi gartee warri koomunitiitis ustanii yoo teessan du'a tana sappoortii godhaa jirtanii quba qabaadha hadaraa obboleen kiyya warri miidiyaa kana gubbaa jirtan geessaa sheer godhaa bira geessaan gartee du'a tana akka sappoortii godhuu jirtanitis hin laallaan hawaasni isin yaataniin lammiin isin ni qabneettaniin har'a ijoolleen nu jalaa dhumaa jiran ilmaan nu jalaa dhumaa jiran maal eeggachuu deemtaniin maalii wanni isin eegaa deemtaniin rabbi sodaadhaan lammiin teenya dhumaa jirti ummanni keenya du'aa jira har'aan tana gartee namni ficcisiisaa jiru gartee buraanuu juulaatii fi gartee ilmaa mardeessaa lammii teessanii ficcisiisaa jiran kafixaa jiru ilmaa mardeessaatii fi biraanuu juulaan nu fixaa jira har'a lammiin teenya du'aa jirti gartanii kana yorte hayyoonnii fi beekaanii fi gartee warri beenteetii fi warri gartee warri ortodoksiitis yoo kanaaf kaatanii gabbaatanii gartee himaanitii yoo isin dhaggeeffamu taate uummata kanaaf sagaleen taaneef ni jirreettanii wanni hawaasaa yaatanii hin jirtanii hawaasni kun isin jalaa dhumaa jiran hawaasni kun akka fakkaannetti haa jiran har'a akka shunkurtaan namni kun guuramuu wallaalamee jiran hamii kamii addaanii wallaalamee jiran guyyaarraa duroomiin irra yaa'aa jirtiin duroomii tana gartee waliin dhaabbannee ni dhoorkinaani kaatanii wal cinaa dhaabbannee ni gartee kaatanii uummata kanaaf sagalee ta'uu danda'uudhaan yoo uummata kanaaf sagaleen taaneef gortee waan ni jirreettanii hin jirtan har'a booda uummanni oromoo hayyuu sin qabdu qeessii sin qabdan itti himaa jala gartee qeensi narra sin hin dhaabbanne hayyuun irra gartee sagalee sin taane beekaan irra sagalee sin taane koomunitiin irraan tana gartee sagalee siif hin taane siif hin dhaabbanne wanni sii godhan hin jirtu jala murtanitti himuu danda'u hawaasni dandeessanii hawaasni paawara keessa wallaaltan gartee nama isin hin deemne juu kana gartee yoo isin itti himuu baattan namni biraa kan itti himuun jiruun itti himuu danda'uudhaan gartee hawaasa kanaan deemneettan hawaasni keenya dhumaa jira maal akka eeggattan barbaaddan eenyu kan isin eegganaa eeggattu bulchuu yaatan eenyu sin dhaga'uu ta'a ani community namda kolle misin daga unjiru community addunyaa tana gubbaa jirtan hawaasa kanaaf sagalee ta'uu baannaan sheekotiin takkalle namni sin daga unjiru qeensiin tokkolle namni sin daga ta'uu unjiruun lammii tanaaf sagalee ta'uu baannaan warra sagalee hin qabne voice for voiceless inasan kanaaf warra gartee bilaashii dhumaa jiru kana gartee nama bilaashiitti dhumaa jiran inasa warra waa takka politikaa keessa hin jirre yoo barbaadan deemaa dhiira keessanii barbaadadha inasanii dhumaa jiran irra please voice for voiceless please for innocent voice for voiceless innocent bilaashii dhumaa jiran ijoollee gartee barattu ijoollee yuunivarsiitii keessa jirtu ijoollee iskuula deemtu isaanii dhumaa jiran har'a hayyoota oromoo dhumaa jiran
مسكينة oromoo dhumaa jiran maal eeggachuu yaatan mee maal wanni sin eeggachuu yaataniin hadaraa teessan sheekotii fi qeensiidhaa fi gartee beekaa oromoo bira yoo isin geessuu baataniin gartee jala murtaniitti himuu danda'uudha nuuniin deemtanii gartee sagalee nuun taatanii yoo nu bira dhaabbanne gartee bu'aa nuuf hin qabdanii gattaniitti himuu danda'uudhaan isiniif taa'an jiraniin arra guyyaa tokkoo miti amata afur guutuu oromoon guyyaarraa dhumaa oolti guyyaarraa dhumaa jirti oromoon gartee ilayoom amma ammaan tanaa namtichi rasaasaftachuudhaaf ala jira gartee rasaasa kana bitatee gizas deebi ammallee du'a ammaaf gabbaaneetu bayyaa oolla araqaajiidha rabbiin gartee sin namni nu ajaa'iba namnillee nu ajaa'iba rabbiilleen sin ajaa'iba jara kanaaf sagalee ta'uu baattanii fi jara kana bira dhaabbachuu baattanii gartee ni jirra waan jettanii miti oromoon dhaabbataan kan ajjeesaa jiru hawaasa keenya qeensota keenya sheekota keenya hayyoota keenya warri dhaabbataan oromoo ficcisiisaa jiru warri gartee poolitikaati warri uummata oromoo ficcisiisaa jiru ha gartee jara kanaaf gartee isiniif hin dhaabbanneef ka isaan kana bira hin dhaabbanne gartee caljaanii afaan isaanii qabatanii ta'anii oromoon dhumaa jirti reeyina sanii dhumaa jira miskiina ijoollee dhumaa jira hawaata keessan jirre hawaata keessan jirreen nama dhumaa jira ijoollee xixiqqoo dhumaa jira hawaata keessan jirreen arra kanaaf gartee yoo gabbaatanii gartee namaan deemneettanii kaatanii nuun deemtanii nu garsiisuu danda'uudha ummata kana mataa isaanii wali qabdanii gartanii mari'achiisanii akka uummanni kun wal jala deemee gartee hiriiras bahu akka uummanni kun irra wal mari'atee gartee furmaata fidu yoo isin irratti hin goosifneen isin warri namaan deemneettanii lubbuu namaatti bachaa jirtan yoo ta'uu baatanii uummanni kun gartee kan isaanitti haa maratatu kabiraa haa filatu kabiraa haa kaayyatu hawaasaa dalagu barbaanna arra oromoon hayyoota qabdu arra oromoon hayyuun hin qabeetu hin qabdu arra oromoon beekaan qabeetu gartee hin qabdan beekaan keessan arreessa jira hayyuun keessan eessa jira sheekanii keessan eessa jira qeensiin keessan eessa jira kaartii ortodoksii keessan eessa jira arra yoo sagalee siin taane bu'aan isaa maali yoo arra gartee saba kanaaf sagalee taane bu'aan isaa maali arra lubbuun namaa barka shunkurtaa akka tifamtee jirti bar deemaa miila dhaggeeffadhaame uummanni neetworkii irra cufanii akka sagalee dhaggeeffamne akka warra oromoo waliin dhageenya godhaa jiran kanaaf ka dhaabbatuuf yoo kanaaf hin dhaabbanneef bu'aa takka illee hin qabdaniif arra oromoon dhumaa jirti haati oromoo booyaa jirti haati oromoo gartee guyyaarraa booyaa jirti ummata kanaaf sagalee ta'uu ni barbaadanii haatanii wal cinaa dhaabbatanii ummata kana gurmoessitanii gartee sagalee ta'uu fi danda'uudha yoo san hin taaneef gartee oromoon ni jirra waan jettaniin hin qabdaniin oromoon guyyaarraa dhumaa jirtiin voice for voiceless akkanumaan jechuu barbaada nagayaa fayyannaa jiraadhaa